Maa inni uummanni wasakni kun wasakka. Waa'ee jaarsaaf jaartii yoo gabbaatanii haasoftan hin qaanfattanii? Qaanfadhaa hin dabbara. Isinillee warri as keessa jirtan ganama gabbara galbaataniitiin waan nyaattan waan dhugaantan miidiyaa irratti minnaaginaa isin jala saalfanne warri Kaayiroo jirtan. Gabbaatanii waan nyaattan waan dhugdan miidiyaa irratti dhalba'inaa rabbi sodaadha. Yoo namni qaama isinitti himu hin dhageettan, yoo namni isinitti bilbilu hin dhageettan. Ta'ut abbaan yoo barbaade shayxaan haa fuudhu, yoo barbaade dhagaa haa fuudhu, yoo barbaade nama haa fuudhu dhiisa. Abbaarra hin beektani ka abbaarra beeku qorsaa falma qorsa maali jedhani dhiisa. Ta isinirratti fuudhamtellee yoo dandeette hojii jiraadhu hin diddeemi bakka deemi dhiirri guutuu jira bara. Maqqayayyar noo. Qayyar. Reediin diimaadhaami siin taanimi gurraacha laali. Yoo gurraachi si dhiisellee ka biraa laali. Maa akkuma wajjin jiraachuun jiru wal dhiisuun eega jiraate miidiyaarra wal geessu maaltu fide? Hindeet haati ilmoo takka miidiyaarra nama fiddi jaarsa ofii ka hojii ciifta ka ilmoo irra dhalte miidiyaarra gabbaate himatte. An obboleessi kee jaarsummaa meeqa sii taa'ee ka wajjin hin horatin maal sii godha gabbaatee gastii namaatirra himachuun min haaragillaa. Ati miidhamtuu ta'u inni miidhamuu ta'u nuu kan nyaanne hin beekne maaluma sii godha gastii namaa seentee himataa oolu gaarii miti. An waan isin miidiyaa irratti haasoftaniif malee waa'ee keessan haasa'uu hin barbaanne. Gabaabumatti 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 waa'ee reeditii fi haadha manaa isaatiif ta haarawaatiif ta mooftullee dhiisa. Waan boru isin mudatu hin beektan. Ta'utu bakka. Yoo dandeettan dhiisa. Waan biraa haasayaa. Ajandaa biraa uumadhaa. Hin gaya. Ijoollee walitti madeessitanii lubbuu namaa waliin baasisiisinaa. Warri biyya biyya teettanii fooloo fi maalee guddifachuuf haasoftan ana isiniin jedhe. Ani waan har'a tayaa jiru kana duraan dubbadhe. Ammallee lubbuu nama baasuuf deemtanii dhiisaa. Bakka. Yoo akka lubbuu nama baatu barbaadan itti muddaa yookaan wanni isin gootan takka hin jiru dhiisa. Biyya tokko jiran ilmoo walitti qaban isuma dhugaa rabbi jechuudha. Ila ana hunduu anaa tokko dhiisaa. Kadhannee dadhabne jaarsummaa teennee dadhabne dhumatuu diddee miti dhiisaa. Namni yoo addaan layyee wal dhiise yoo walitti dubbii qoqqotuu baate garaa waliin laafaa deema. Akka isin gootan kanatti namni garaa waliin jabaataa deema. Xiqqi keessa wal galchaa deema. Kun kaan jedhee kun kaan jechuu kun dhala rabbii jedhaa dhiisaa keessattuu ijoolleen shamarranii dhiisaa. Hin kijibinii ati jetti mee amma tun ta hin kijibin naan jettu tun maal beekta kottu seeni mee mee warri hin kijibin jettan harree wadalle hasalu leeyse kottu hin kijibin warri jettan ergadhaa gastii isinirraa bana nadhoon keessattuu beerri jechuudha. Eessa ta amma as jalaa udaan sun eessa abbaa isii jirti naash libdaash yeushaa lij Nadhoon ergadhaa nadhoo nadhoo barbaada. Us gowwaa nayi kottu. Sun laal gastiin sun dalagu bar. Biyya kam keessa jiran waa'ee jaarsaaf jaartii miidiyaan dubbachuun saba kam keessa jira? Bar Oromoon sii galee xiinxalli keessa waa'ee hudduu ta'e bar. Ummata marii hin taane hin qabne taane bar. Akkamiin namni torbaan guutuu waa'ee hudduu xiinxala? Haa dhimma jaarsaaf jaartii ta'ullee si mul'i bakka xiinxalli keessan hudduu keessaan bahu. Guddaan waa'ee hudduu xiinxala, xiqqaan waa'ee hudduu xiinxala, dhaltuun waa'ee hudduu xiinxaliti, dhiirri waa'ee hudduu xiinxala. Isin sakattatu. Sabni biraa barka waan ka afaan kana xiqqoo xiqqoo dhaga'u jira bar. Haga yoomitti sheekaaf guddaaf xiqqaan keessan waa'ee hudduu qofa haasoftan. Dhimma biyyaan haasoftanii? Dhimma diinagdeen haasoftanii? Maal isin ummanni wallaalaan kun waa'ee hudduutirraa haasa'uun kun maa inni isin hin dabbaru saa 24 waa'ee hudduu achiin bu'e achi seene as ba'e achi ba'e akkas ta'e akkana ta'e. Isin hin dabbaru, xiqqoma isii hin saalfattani. Namni guyyaa takka haasa'e bira tara. Hin dhumu keessan dhimma hudduu argannaan sanuma qabattee deemta. Ati mana kee keessatti uf hin beektu ko. Dhaltuu taate ka dhiirsi keessatti friend hin qabne jira. Maal abbaa keetti kijibda uf qulqulluu goote? Isaayyuu nadhoon kiyyaara ufitti tumtu, haayilaandii ufitti tumtu. Ka haayilaandiin abbaa leetira 10 muxxee kee seenu waa'ee jaarsaaf jaartii namaa haasofta gabbaatee gaarii uf goote. Isin caalti. Miidiyaa irratti iccitii ofii gabbaatu baleete malee duutee kaatee isin caalti. Halaala waggaa 6 wajji jiraatte, ilmoo irraa argatte, akka hin taane ta'e wal dhaban. Badiin isin qabdu gabbaasudha, dubbii fi miidiyaa irra baasudha Zeenabaan. Jaarsaaf jaartiin wal loluun homa jiru. Badiin isii guddaan ani sitti aare gadi baasu. Rakkoo dhimma isii gaafa wal ta'eef wajji jiraatte, gaafa hin taaneef deemtee ka biraa barbaadachuu. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله kitaaba irra jirti. نعلة الله عليكم dulloota laguun irraa dhaabate. Waa'ee bultii namaa xiinxalti. Maali kuni? فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله kitaaba irra jirti bara. Hadiisan beeytan, saayinsiin beeytan, namarraan barattan, ufiin hin beeytan, dayyuus. Yaa ummata dayyuusa, yoo ufii keessanii waan beeyne namarraa waa baradha. Kitaaba Rabbiitu jedhe فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Sagal heerumanii sagalee dhiiraa baranii jette Saaliyaa Saamii. Naa taate jegna. Intala akka Saaliyaa san Rabbi isin haa godhu. Sagal heerumanii sagalee dhiiraa baranii jechumaa jechuu tokkochumarra taa'anii booyanii bakka kaalchaalee maherno kaaltowe kaaltamachik hidi barbaadi. Oromoo jarrabdee yoo dadhabde deemi faranjii minaamin ka dhaabbatatti si hoosisu. Baangaalii deemi, Suudaanii bira deemi, warra meeshaan isaa haga asii ka'ee meetira 10 fagaatu mokkori. መሞከር ነው። ቅሌታሞች namni bara nadhoon Oromootuun anan ta'in takkittiin kee ol baasee dubbatu ture bara. Dhiirsa keessan dawaan keessan ana bara. Ushoota mucaa miskiina argattanii halkanii guyyaa itti taphattan. Halkanii guyyaa, halkanii guyyaa, reediin akkas ta'e, reediin akkas ta'e, akka fedhe haa ta'u. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله nama qara'e kitaaba beeka. Hin taane bakka gabaabduun hin taane diimtuu fuudhee yoo sun hin taane isillee aree boruta biraa fuudha maftuunu. Kan xallaaqin jira. An sadi xalaaqe yaan amma ummu seenaan anaa sadaffaa ምን ችግር አለው? Gabbayanii maan himatin? Wallahi jaartii sadaffaati ana ummu seenaa tokko namni ta'aa jiru hin jiru. ምንድን ነው ካልሆነች መተው ነው ሂድ deemudha. Maa gabbaateen himatin? Ta ilmoo lama irraa qabu jira, maa gabbaateen himatin? ምንድን ነው? በቃ ከሆነ ሆነ፣ ካልሆነ ani fooqii torbaffarra darbee si jeesamo hin deemta yaani taati Liibiyaa deemtee amma Faransaay jirtu jira. Faransaay gallaaታለሁ እኔ ቢሆን ማጥፋት ነው። Wallahi wallahi kuno doora torbaffarraa qabee biyya kanatti asirraa gad si darbamoo Kaayiroo keessaa baata, never ever. በቃ mushin hiikee adda deemu miti. Asirraa gad si darbee si jeesamu akkatti ol fuudhee ol fuudhee dhugaa isinitti himan. Hin beekti reediin faatti hiriyoonni kee guutu. Asirraa gad fuudhee asirraa gad darbee si ajjeesee mana hidhaa seenamoo Kaayiroo keessaa baata. La murtii isa dhugaa jira. Maaliif akka isin hudduu raasaa asirra deddeemtu hin barbaanne? Gad darbee asirraa si ajjeesamu ورب العظيم ta biyyarraa hojii dhufne jechuudha. Asirraa gad darbee si ajjeesamu torbaffarraa kuno torbaffarraa fooqa torbaffarraa asirraa lafa sanii gad si darbee daaraa si godhee mootummatti harka kennamoo amma kana kaatee Kaayiroo keessa baatu kuno Xayyibaa jedhan maqaa isii kuno warri beekuun jira jala Xayyibaa jedhamti maqaan isii kuno comment barreessaa jiran. Asirraa gad si darbee gad si darbee daaraa si godhamoo Kaayiroo gad dhiifta. Goota koo, dhiirsa koo, doktorii koo, bakka asiin taanemi Kaayiroo gadhiisa. Haala wasaalan Kaayiroo gadhiisi. Ganama isaa mushaawara korte kutte. Kun amma giiftii naa kan itti jechuun giiftanii kiyyaa nagayaan kabiraatti heerumte. Faransaay jirti. Dubbii dhumaati. ምንድን ነው እስር ቤት isinitti mee bara hin gadda. Nadhoon Oromoo, please, mana hidhaan ta'ina. Yoo isinii tole bultii keessan jabeeffadha. Yoo isiniin tolin dhiisa. Nun dararina. Hin dabbara. Ijoolleen Kaayiroo jirtanillee waan nyaataniif waan dhuydan hunda gabbaatanii miidiyaa irratti lafaan lafina. Saalfadheeraan akka mataa kiyyaatti. Ol bahi boos malee. Gaarii miti. Ol bahi. Ta'ut. Maal jaarsaaf jaartiin wal hiikuun jaraan haarawa bahe? Jaraan haarawa bahe? Inde? Anamma Jamila yoo naan taane, yoo ilmoo fudhattellee rakkoo hin qabu, yoo isin guddisuu hin dandeenye fudhee sabiraa tanaa taatu fuudha jechuudha. ምን ችግር አለው? Nuun haarawaan baane. Isileen akkasuma waan hin ta'iniif deemuun. Maali giddina hojii jiraadhu? Niitiin ammoo mana hidhaati. Bakka hiriyyaan si ilaale, jaarsi si ilaale, shayni si ilaale, ufii warwaatte hunda keessa niiti dhaabaa jiraan. Hin taane taanaan wal dhiisu. Wal dhiisu. Wal dhiisuun osoo jiru kabajaan adda deemuun, nikaya ufii addaan hiikkatanii, waan qaban addaan qoodatanii, yoo fedhan walii dhiisanii addaan deemanii hiree biraa barbaadachuun osoo jiru, halkanii guyyaa miidiyaa irraa deebii walii deebisuun maaltu geessedha? Haga yoomitti mootuu nuti akka sabaatti warri miidiyaa fayyadamnu waa'ee hudduu nama dhuunfaa dubbanna? Waa'ee hudduu nama dhuunfaa hamma yoomitti dubbanna? Maa wanni biraa wanni dubbannu hin jiru? የለም. Gaarii miti. Hafiz geet kun naat libda wuxa maqaan si diyaasbooradha. Wusha biyya freedomii jirtaa meeti waan Ameerikaa teette no minaamin jedha gagama. Nde biyya faranjii ko sitti hima, warra kabaju, warra jaaladhu as jala jiraa malee gimaata. Kaniitin "I want to freedom" jetteen ilmoo itti dhiiftee deemtee saramtee dhuftuun as jala deeme kalaadaadhaan jira naat libda የውሻ ልጅ. Ameerikaa jiraatte na bulchisiisi fakkaate gimaata. Seera biyya hundaa beekna bar nuti. Kalb. Ameerikaa yoo jiraatte ana bulchitu diqaala. Freedomii barbaadaati ara nan barbaachiftuu. Dhalaan Oromoo hayaa qabdiif, safuu fi safeeffannaa qabdiif kabajaan dhiira keenya jala teetti malee bar Ameerikatti arra ati nan barbaachiftuu, deemee friendii kiyya wajjin dhayadhee dhufaa jettee ilmootatti dhiiftee deemuu mirga qabdi bar. Dimokiraasii biyya Ameerikaa waa'ee Ameerikaa irratti bulta. Ximb. La maqaa Ameerikaa taa'ee hudduu harree keessa ka jiru diqaalaa akkanaa kana fa'aa jiru hafiz kof hin jedhu kana. Ilillii fi maarree ol naa darbitu kuti. An nama dhugaan deemu malee minaamin giiftara taate, jinnii kee taate sobara sin deeggaraman. Wusha. Itti himi gurraacha hiriyyaa keessan diqaala. Itti himi gurraacha, itti himi. Hiriyyaa hiriyyaa kiyyaati. Giiftii naa kennu. As jala deemee na raabsaan. Bakka isaan taane ati fuudhi yoo barbaadde niitii reeddi. አልሆነችም. ሂድ አንተ አግባ. Malabbaa kee na rabsita. Qillee ta'a. Min Ameerikaa jiraatte atleast sodaatee fakkaate rabbiin malee nama tokko sodaadhu. Nama kabaja malee nama sodaatu tokko hin qabu. Never ever. Hin jiru waan. Ilillii fi habaaboo naa kennamullee ilillii kee hudduu harreetiin seeni inshallah leencoo naa kennite. Kunoo ilillii ol darbaa saa'e. Harroota. Hudduu namaa keessaa baya. Dhiisi, abbaan akka feetaa jiraatu. Dhugaa wajji deemna. Ana kana wajjin deemtu dhugaa qofa yoo dubbatte, dhugaa qofa. Ameerikaa jiraadhu, Kanaadaa jiraadhu, biyya feete jiraadhu. Nama ta'uu keetiin si kabaja, Oromoo ta'uu keetiin si jaaladha. ምንም ነገር ሌላ ነገር ምንም የለም። ጭቅጭቅ ንዝንዝ hin jiru ana bira. Nama leenca kuran naa kennu yoo ta'e, waan an dubbadhu irratti dogoggora yoo naan jedhe አልፈልግም. Dogoggoraa miti. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله kitaabarra jirti. Bakka jaartiin tiyya yoo waan hin ta'iniif maal abbaa isii gabbaatee miidiyaa irra himatti deemtee ka ta'uu barbaadachuudhaaf hin jedhaa jira bar. Ofirraa keessatti himaa jira bar. Kan ammoo qabatamaan goonee beeynaa siin jedha. Haadha ilmaanii ta xalaa hidhee qabna. Meerre guyyaa tokko gabbaatee himatte. Sobaa si sobaan jiru bar. Si sobaan jiru. Asliin ilmoo seenaa.